Family Planning General Educationidhaan qophaa'ee kolleejjii fayyaa irraa isiniif dhiyaatudha. Akkuma beekamu kanaan dura paartilee hedduu isaa waliin ilaallee turre. Egaa paartilee kanaan dura waliin ilaalletti akka gammadan abdii qabna. Har'ammoo kan waliin ilaallu Better Method of Family Planning kan jedhu ta'a jechuudha. Egaa akka isin jaallattan abdii qabna. Egaa paartiin keenya har'a nuyi waliin ilaallu mata dureen keenya irraa paartii lammaffaa Better Method of Family Planning kan jedhu ta'a. Egaa isa jalatti immoo mata dureen keenya inni guddaan nuti har'a waliin ilaallu female condomidha jechuudha. Egaa yeroo darbe male condomii waliin ilaallee turre har'a immoo female condom kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. What are female condom? Egaa female condom jechuun maal jechuudha? Condomii dubartootaa jechuudha. She's or leaning that fit loosely inside the woman's vagina. Egaa kun immoo wanta lallaafaa laastikii yookaan lallaafaa haala salphaadhaan qaama dubartootaa keessa gadi seenuu danda'u. Meetiin baay'ee haphii kan ta'e and transparent kan keessaan ilaaltee arguu dandeessu. Ifa kan dabarsu soft plastic film jechuudha. Baay'ee lallaafaa kan ta'e kan qaama namaatti yeroo qaama namaa tuqu namatti dhukkubii namatti hin dhaga'amne kan baay'ee miira namatti hin dhageessine lallaafaa kan ta'e kan qaama dubartootaa keessa galu jechuudha. Haafi flexible ring at both side. Egaa kallattii afaan isaarraatiinis kallattii huddurraanis maal qabaa? Ringii yookaan wanta geengoo ofirraa qaba. Geengoon karaa jalaatiin jiru, karaa cufaatiin jiru maal godhuuf gargaara? Koondomii sana gara alaa keessaatti galchuudhaaf gargaara. Ringiin gara alaatiin jiru immoo maaliif gargaara? Koondomiin sun qaama yeroo wal qunnamtiin saalaa gaggeeffamu gara keessaatti akka hin seenneef gargaara jechuudha. One ring at the closed end tokko gara cufaadhaan jira and help to insert the condom into the depths of the vagina. Akkuma amma jenne jechuudha. The ring at the open hold part of the condom outside the near introit swat qaama saalaa alaa near vagina outside the vagina near the introit jechuudha. Gara alaa qaama saalaa wal qunnamtii qaama saalaa dhiiraa dubartii sanarratti qabee ta'a jechuudha akka inni gara keessaatti hin ta'e. Lubricate with silicone based lubrication. Egaa silicone based lubricationiidhaan kan lubricate goonu jechuudha. Inside and outside. Gara keessaatiinis gara alaatiinis jechuudha. Egaa akkuma footoo kanarratti argatanu koondomii dubartootaa kana fakkaata. Inni kuni kallattiin kun ringii isa gara keessaatti galu, inni kun immoo kan gara alaatti hafu jechuudha. Egaa haala kanaan keessa galchuu dandeenya jechuudha. Effectiveness depend on the user. Akkuma sila jenne effectiveness kan kanaallee maalidha? Nama fayyadamu san irratti hundaa'a jechuudha. Advantagein isaa maali? Women can initiate their use. Dubartoonni fayyadamuu irratti maalidha? Kaka'umsa qabu jechuudha. Advantagein isaa haphee soft baay'ee lallaafaadha. Moisture jiidhina of keessaa qaba. Isaatti feel more natural than male latex condom. Kan dhiiraa sana caalaa baay'ee lallaafaadha. Jiidhina qaba. Yeroo wal qunnamtii saalaa sanatti baay'ee mijataadha jechuudha. Help protect against both pregnancy and STI including HIV. Egaa dhukkuboota wal qunnamtii saalaatiin daddarbanii akkasumas immoo ulfa ittisuu irratti baay'ee gahee guddaa qaba jechuudha. Outer ring provide added sexual stimulation for some women. Fakkeenyaaf ringiin alaan jiru sun maalidha? Stimulationii dabala. Dubartoota baay'eedhaaf yeroo wal qunnamtii saalaa sana stimulationii kaka'umsa dabala. Maaliif ringiin gara alaatiin jiru suni tokkoffaa kiliitarii alarraan jiru sana hin tuttuqaa miira isaanii akka dabalu taasisaa jechuudha dubartoota muraasa. Can be used without seeing healthy care provider. Osoo ogeessa fayyaa tokko hin qunnamne fayyadamuu dandeessu jechuudha dubartiin tokko. Can be inserted ahead of time so do not interrupt sex. Kun immoo faayidaan isaa tokko guddaan maalidhaa? Al tokkicha hin galchita sanaan booda osoo seeksii addaan hin kunne jechuudha. Can be inserted ahead of time. Dursitee galchitee kaatee so do not interrupt sex. Seeksii addaan hin kuttu jechuudha. Galchitee kaatee seeksii kan erga xumurtee booda keessaa baaftee gattaa jechuudha. Can be inserted up to 8 hours before sex. Seeksii osoo hin jalqabiniin dura sa'aatii 8 dursitee galchita. Are not tied or constricted like male condom.
kan akkasitti namatti maxxanuu miti jechuudha. Akka kan dubartootaa dhiiraa sanitti kan namatti maxxanuu miti yookaanis immoo kan walitti shushubamuu miti jechuudha akka koondomii dhiiraa sanatti. Do not have to be removed immediately after ejaculation. Akkuma walqunnamtii saalaa xumurameen yookaan ispermiin dhangala'een booda dafamee hin baafamu jechuudha akka kan dhiiraa sana. When used correctly with every act of sex, walqunnamtii saalaa kamirrattuu seeraan yoo fayyadamne about 5 pregnancy per 100 women female condom using female condom first year jechuudha. Waggaa jalqabaa dubartoota fayyadaman keessaa dubartoota 100 keessaa carraan piriiginaansiin 5 uumamuutii jira jechuudha. Dubartoota koondamii shamarranii seeraan fayyadaman kana keessaa jechuudha. Kun advaanteejii isaati. Significant disadvantage maybe. Egaa maybe disadvantagenis immoo hin jiraata. Tokkoffaan disadvantagein their cost and overall bulkiness. Gatii isaatii fi akkasumas immoo guddachuu isaa. The women hold throughout the sex. Dubartoonni yeroo walqunnamtii saalaa gaggeessan sana keessatti hamma walqunnamtiin saalaa gaggeeffamu sana hunda harkaan qabdee teessin akkasittiin. Yoo gadhiifte maali gara keessaatti galuu danda'a jechuudha. Kun disadvantage isaati. Step of using female condom. Female condom yeroo fayyadamtu immoo dubartiin tokko steppii akkamii hordofuu qabdi. Steppiin tokkoffaan maalidhaa? Steppiin tokkoffaan check the condom package. Kondomii sana jalqaba check godhuu qabdi. Do not use if torn yoo dhawaa qabaate fayyadamuu hin qabdu. Damage yoo ta'e kan babbade yoo ta'e avoid using condom. Pass the expiry date. Kan expiry datein sirra darbe guyyaan oomisha isaarra darbe fayyadamuu hin qabdu. Steppii lammaffaa irratti immoo before any physical contact insert the condom into the vagina. Osoo qaama kamiiniyyuu hin tuqneen dura vaajinaa keessa galchuu qabdi jechuudha. Choose position that is comfortable for insertion. Galchuudhaaf immoo poozishinii isheedhaan mijjatu akkamitti akka ciisuu qabdu yookaan akkamitti akka dhaabbattee galchuu qabdu maal godhuu qabdi filachuu qabdi jechuudha. And secure rise one leg. Egaa miila tokkoon akka teessoorra ol baaftee dhaabattee miila tokkoon qaxxeettee miila tokkoon teessoorra ol baaftee dhaabachuu qabdi jechuudha. And sit yookaan immoo teessee and lay down yookaan akkasittiin hirkattee grasp the ring as a closed end. Kallattii cufaa sanaan maal godhuu qabdi akkas walitti qabuu qabdi jechuudha. And squeeze it so become long. Akkas yeroo walitti qabdu maal ta'a squeeze it ni dheerata jechuudha. Yeroo dheeratu gently push the inner ring into the vagina. Ringii sana gara keessaatti ol dhiibde jechuudha achi booda. Far up will go hamma dhaqee gaara ga'utti ol dhiibdi insert finger into the condom. Achiin booda quba ishee maal gooti koondomii sana keessa ol galchite ittiin ol dhiibdi jechuudha. Hamma gaaraatti jechuudha. Keessa galchite jechuudha akkanatti steppii lammaffaarratti. Kunoo akkana gootee haala kanaan akkasittiin gootee erga qabatteen booda akkasitti qabattee kaatee keessa galchite jechuudha. Erga keessa ol galchitee booda immoo asiin akkana keessa akkasii ol galchitee hamma gaaraatti dhiibdee galchite jechuudha. Steppii sadaffaa irratti steppiin sadaffaa maalidha? Ensure that the penis enter in the condom. Piinasiin suni yookaan immoo qaamni saalaa dhiiraa koondomii keessa galuu check godhuu qabdi jechuudha. Yeroo walqunnamtii saalaa sanatti stay inside the condom. Koondomii keessa taa'uu qaba. Steppii afuraffaa irratti immoo after the man withdraw his penis. Erga dhiirri qaama saalaa keessaa baasee booda piinasii erga keessaa baasee booda hold the outer ring of the condom. Ringii alaan jiru sana qabuu qabdi jechuudha achuma irratti. Twist erga qabdee booda twist cell in fluid hin naanneessiti. Erga naanneessitee booda gently pull it out gara tokkotti akkana gadi jalliftee keessaa harkisuu qabdi jechuudha vaajinaa keessaa. Steppii shanaffaa irratti dispose the used condom safely. Kondomii fayyadamtee kaate sana maal gooti hin gatti jechuudha baaftee. Kunoo yeroo walqunnamtii saalaa gaggeessitu gaa akka kanatti qabdee teessin jechuudha. Kuni tokkoffaan side effect jennee alammaa laallee turre akka kanatti qabdee teessinii. Kana yoo ta'uu baate immoo keessaa bahaa jechuudha. Keessa seena gara keessaatti seenuu danda'a waan ta'eef. Yeroo baaftu immoo tokko kunoo akka kanatti baafti. Twist godhaa baafti jechuudha akka kanatti. Akka kanatti baafti achii booda as keessatti dispose godhuu dandeessi jechuudha. Can female condom effectively prevent both pregnancy and include HIV? Yes.
Egaa koondamiin shamarranii piriginaansii fi dhukkuboota walqunnamtii saalaa ni ittisaa kan jedhu jalqaba advaanteejii isaa irratti ilaallee turre perfectly ni ittisa seeraan fayyadamna. Can female condom and the male condom be used at the same time? Female condom fi male condom al tokko fayyadamuu dandeenya hin dandeenyu. Tokko fayyadamna kan dhiiraa fayyadamnu yoo ta'e kan dhiiraa fayyadamna kan dubartootaa fayyadamnu yoo ta'e kan dubartootaa at the same time hin fayyadamnu jechuudha. Can the female condom be used more than once? Yeroo tokko qofa female condomii yeroo tokkicha fayyadamna. Why are female condom are expensive than the male condom? Kan jedhu yeroo baay'ee female condomiin akkuma beekamu biyya keenya keessatti yeroo baay'ee hin jiru. Akkasumas immoo gatiin isaas immoo expensive wanni inni ta'eef guddaadha. Saayiziin isaatiillee irra guddaadha. Akkasumas immoo suitabilidha jechuudha, mijataadha. Can men put 2 or 3 condom at once for more protection? Koondamii 2-3 walirraa hangaa jechuun maybe hin danda'ama, garuu amma sana dhiibbaan inni fidu hin jiru. Yoo kaawwates dhiibbaan inni fidu hin jiru. Koondamii tokko yoo kaawwatte seeraan kaawwatta taanaan 2 kaawwatte tokko kaawwatte seeraan osoo hin dhoosin hin tarsaasin kaawwatte jechuun tokkuma effectiveness isaa. What can men and women to do not reduce the risk of pregnancy and STI if condom slip or break during sex? Egaa what can men and women maaliif dhiirris yookaan dubartoonnis due to reduce the risk of pregnancy STI and maaliif ammas irratti tokkoffaa koondamiin suni break yookaan immoo spilter irraa baheera yookaan immoo dhoheera yoo ta'e dhiirris ta'e dubartoonnis pregnancy yookaan STI sana ittisuu hin danda'an jechuudha. Al tokkicha dhohe jechuun isaan immoo miira keessa jiru waan ta'eef sa'aatii sanatti namni tokko miira keessa osoo jiru koondamiin dhohe irraa bahee wanti isaan keer godhan hin jiru jechuudha. Sanaan booda malee. Isinii galee? What is a backup method? Backup method jechuun maal jechuudha? Backup method jechuun egaa akkuma kanaan dura paartiilee garaagaraa keessatti dubbataa turre keessaayyuu hormonaalii keessatti akka dubbataa turre backup method jechuun meetodii yeroo wal qunnamtii saalaa osoo gaggeessanu akka carraa ispoormiin harkaa keessatti dhangala'e yookaanis immoo meetodii tokko yoo irraanfate yookaan yoo dogoggore backup meetodii fayyadamna jechuudha. Backup meetodiin kun tokkoffaan koondamiidha, ispermaasiidha, abstinaansiidha, withdrawalidha, akkasumas immoo diyaaframillee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Egaa it is a method that used in addition to another method of contraception jechuudha. Meetodii biraa irratti daballee kan nuti fayyadamnu jechuudha. Meetodii tokko osuma fayyadamaa jirru isarratti daballee kan nuti fayyadamnu jechuudha. Maal jennaani? Backup method jennaani jechuudha. Egaa barnoonni keenya har'aaf qabannee dhiyaanne asumarratti xumurraa hanga paartii biraatiin walitti deebinutti nagaadhaan nuuf turaa isiniin jecha. Egaa chaanaala keenya kana saabskiraayib, laayik, sheer godhuu hin dagatinaa. Koomantiillee yoo qabaattan karaa chaanaala keenya teelegiraamaatiin nuuf kaa'uu dandeessu. Egaa akkuma beekamu itti dabalatan PPT yookaan immoo maateriyaala akkana bareedu kana karaa teelegiraama keenyaatiin isiniif keenye jirra, fudhattanii fayyadamuu dandeessu. Egaa waan nu dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa isiniin jecha. Yeroo barnootaa gaarii isiniif haa ta'u.